Ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed kabaja hundeeffama waggaa 75ffaa Yuunivarsiitii Finfinnee irratti waraqaa qorannoo dhiyeessaniiru. Waraqaa qorannoo dhiyeessaniinis dhimmi isaan kaasan inni tokko dhimma hubannoo namtolchee AI waliin kan wal qabatuu fi Itoophiyaan Yuunivarsiitii hubannoo namtolchee AI ji'oota 6 dhufu keessatti ijaaruuf qophiin taasifamaa jira jedhaniiru. አሁን ለመጀመሪያ ጊዜ AI ዩኒቨርሲቲ ልንገነባ ነው። Yeroo jalqabaatiif yuunivarsiitii hubannoo namtolchee yookaan artificial intelligence ijaaruuf qophaa'aa jirra. Ji'oota 6 keessattis hojii keenya ni xumurra jennee yaanna. Yuunivarsiitii kana yeroo hundeessinu yoo xiqqaate barattoota 1,000 yoo leenjisne gahaadha. Biyyoota Afrikaa hundaaf carraa barnootaa iskoolaarshippii 2 ni kennina. Itoophiyaa keessaa barattoota dorgommii cimaa taasisan harka 2 simannee barsiisna. Humna namaa xiqqaa garuu nama dandeettii gahaa qabu ni uumna. Kana keessatti isin hayyoonnis diiyaasporaanis hirmaannaa ni taasisa. Itoophiyaan Yuunivarsiitii AI yeroo bantu Yuunivarsiitii AI Abu Dhaabiitti banameetti aanuun addunyaarraa biyya lammaffaa taatii jedhaniiru. ቴክኖሎጂ ላይ መሽቀዳደም አለብን። የኤአይ ዩኒቨርሲቲ በዓለም ደረጃ አሁን አንድ ሀገር ብቻ ነው ያለው። Teknooloojii irratti dorgomaa ta'uu qabna. Yuunivarsiitiin artificial intelligence sadarkaa addunyaatti tokko qofaatu jira. Nuyi dabalatee biyyoonni dipaartimentii artificial intelligence kennaa jirru. Garuu yuunivarsiitiin artificial intelligence qofaaf hundaa'e addunyaa keessatti tokko qofa. Kanaaf nuti yuunivarsiitii kana yeroo ijaarru addunyaa irraa biyya lammaffaa taanaa jechuudha. Sababni hojii kana hojjennuuf dhaloota irratti hojjechuun dorgommii waan barbaaduufidha. Itoophiyaan bara 2023tti biyya gama hundaan Afrikaa irraa dursitu akka taatuuf hojjetamaa jira kan jedhan Dr. Abiy Ahmed hayyoonni hojiilee hojjetaman gama beeksisuutiin gahee isaan irraa eegamu ba'achuu qabu jedhaniiru. በ2023 ምንም ጥርጥር የለውም ኢትዮጵያ አፍሪካ የብልጽግና ተምሳሌት Bara 2023tti shakkii tokko malee Itoophiyaan biyya badhaadhina Afrikaa fakkeenyaa ni taati. Ashaaraa magariisaan koriideriin qamadiin of danda'uun tajaajila ammayyaawaa teknooloojiin deeggarame kennuun Itoophiyaan biyya dursitu yeroon itti jedhamu ni dhufa. Kun ta'uu kan danda'u hojiilee hojjetaman ilaalchisuun kitaabilee hedduu barreessuun gama beeksisuutiin gaheen keenya olaanaadha. Kanaaf gaheen keessanis murteessaadha.